Woo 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 bro, akkamioo? Yoo nagee egaa hojiin itti fufaa jirtiiti. Hujuma kana xiixxee takkaatuun garree ta'a ta'a waan ta'ina takka dalagaa kiyyatti akka hin qaanfanne niin beekaa bara. Dhugaa dhugaa keeti. Nasiif ammalee sitti niin dhufa. Hojii tiyyatti ta'a. Ish, ish. Gurbaanni lolaa'u waan nu badha. Hojii tiyyatti hin qaanfattuu siin jee. Awoo hojii tiyya irra bar gammaduu keessa FBI na barbaadu jira, rakkaan isaa hojii hojjetu. Tapha seet. Osoo hin gaafatin mana kireessuun kiyya kunuu na dhibe. Hin taphatin jette Oromoon. Guyyaa hojii gaarii siif haa ta'atis. Mee goota akka koomme adeero. Koonni mee yoo tokko takka. Nama biroo jira. Sumaan dubbisa jira. Koommee guutaa akka gattaa dhiira dhaabbina waan haasessanii gatteenyee taasofna. Gattaa himee na bira. Takkaatu gaa egaa mana kee kana sirraa kireeffadhe. Gaggaafannee beekte duraan. Anis hojiin bututeetumaan halkan galaami. Eeguu nama baatee galgala galta. Akkasii akkami maali sila? Nagooma hoomaan si gaggaafadha jeetumaan. Maal? Hoomaan akkam gisee ati haasoitu if keessa dubbachuurra si baafadha jeetuma. Ayyee. Hojii tee tanaan na dhibee maal hojjetta garuu? Nama kofalchiifti silaa gaa duraan waliin gaafatini. Baay'ee dhalee gaafii kanaa kana uummanni chaanaala TVtu takkaan hin gaafanne, garuu siif hin deebisa. Hojiin tiyyaan daldalaa bunaati. Buna kanaan hojjedha. Buna biteetiin baadiyyaa tana cufa keessaa gaggeessaa jechuudha. Makiinaadhaan feeta. Makiinaan silaa qocaan hin gaggeessaa makiinumaan malee. Maaliif dallaala cimaadha jechuu kiyyaaf nama naggaadee guddoo. Dallaalummaan guyyaan dachii haadha tiyya garaa bu'ettu hojiin tee dallaala jeen akka tabeeti. Maaliif hin jeenis waa afaanis qabuun fadhe. Nam 5 nama 15 gizee jettu gizee gizee dubaraas numa dubbatta. Ni shakke, maaluma dubaraa fi nama kan adda filta jeeti. Dhugaa keeti. Ati qofaan hojii tiyya. Namni meeqa amma dura mana meeqa irraa kireeffadheetiin na shakkaatuma odoo jiraatanii san booda hojii tiyya gizee argan. Walii galta. Inuu hin qabnu malee silaa badhaasa sii kanninaa akka hojii keetiitti naan jechuu turan. Taate. Hojiin tiyya akkasitti dhalaa fi dhiirtiniis akkasitti dhufuun san maal seetanan 15 30 kan dhufan. Hojii tiyya tanaatu cimtuudhaa. Bikka cufaana dhufan beetee warra buna naa fiduu dallaalota jechuu isaanuu. Anaaf dhiyeessan, anaa gaggeessan. Shakkiif keessaa baase. Taate, anis dhiifama, waan biraatiin duraan jee dhiifama bakka umaa. Taate, nagaan galiyaa. Bilbila wayiitis bilbila biyya alaatillee eeggachaatiin jira, bunaan ergesa. Taate, naafillee bilbila keenya kan ta'u wal wanta firummaanuu jabaattee deema. Mee kana homaa. Taate taate. Bilbila biyya alaa takkaan eegu jira, bunaan erge takka. Ayyee ayyee. Maallaqa isaa takkaan eega miseejii Oromiyaa baankiin. Deema, ollaa gaarii ammumaan harkadhee wayiiti ka dalagaa guddoo qabu. Ayyee. Ajaa'ibuma, ilmi namaa kun akkanumatti guyyuma adii nama shawwaduu fadha. Kaniin an dhagoo jiru silkii waan biraa, inni ammoo deebi'ee an naggaadee bunaati. Namni 15 fi dhalaan inni haasoo naggaaduma bunaatii dillisan. Hojjuma naggadanii an waan beekne anuu mee hojii tana wajjin hin dalagaa wayii niin gaafadhaa, mee wal barraa wayii ollaadha. Isaa yaan dubri kun. Dubra isa yaadan. Obboleessa kiyya mucaa Abdulaziz jedhan takka bira gad deemee jira. Abdulaziz hin beeku, kaa mooraa tiyatan Abdulaziz waan kireessineeni nama biraa yoo ta'e malee Abdulaziz hin jiru. Annaa maqaa akkas nuun jaa haasilaa. Eenyu isiniin jee? Isumaan nuun jee. Isa san ni beeytan yoo agartan? Ni beeyne yoo agarre. Ani yoo Abdulaziziif hin kireessineeti, mana kiyya kana namni kireeffate Aadam tokkoffaa jira, yoo isa ta'e immoo isiniif hin yaamaa, ta'e ammoo Abdulaziz waan jiru dogongortan, bikka biraa laalame. Kami garuu? Inni kun nama furdaa magaala takka. Nama furdaa magaala gizee jettan, nama furdaa. Bilchoodha. Nama guddaadha garuu. Akkuma nama guddaa takka. Garuu Garuu bifaan inoo agartan numa beektan garuu. nama beekne. Uffanni inni qabus kofoon gurraatti, qamisaan qabi bunni. Ka arra qabu. Aboo gurbaa mana kiyya galu kana reefu takka numa haasawaa. Ta'uu hunda guutti nu geessi. Mee ni yaama qo'aa isin hin daddarinaati. Adam Adam. Adam takka. Maali maali? Hai. Alla kunoo isa. Isa kan barbaadu jira. Alla kunoo isa. Hatta kunoo isa. Dhuftanii? Ee dhufne. Hayi baga nagaan dhuftan. Ana bira deeman. Ayyee. Ana bira deeman. Hoota gaaf seenaa. Dallaal bunaa naan jee reefuun Adam kun. Mucaan barge reefu gisee ol seenanis maqaa biraan numaan dhagee Abdulaziz Majaanii. Arrana arrumaa qeetii tanatti hamtuun dhalachuu teessiyuu. Antana takkaan dhageenye. Dallaala bunaa suudii nama ofu waan dhageenye. Kuni waa hama. Ooy kanaa dhufanii dubdoo kana. Eeda galgala roobeeti. Dachiinis haroo baay'ee. Firraa egaa. Manni gaa manni dallaalaa illettuu meeshaa hedduun qabu. Dallaalli bikka takka hin qubatu beekte. Tattaa'amee seelanuma kanarra. Taree bunaa bilbilte tamisa. Ati ta duwwaa sadii sanii. Duwwaa sadii kan duwwaa sadii nam sadii tafaa'ulli har'aa ta'e jira. Garuu dhagaa har'aan tanaa waan takka wanni isin jechuuf deemu nuti walirraa fixannee jirra jechuudha. Haalli itti deemnu xiqqishoo iftaayyoo ta'e oo. Human deemne durii babbareedaan kun asuma magaalaa teenyatti nuuf jiraatan malee jalumaa hin gorsuu ta'a. Asuma. Haa adeero nuti manaa bannee jirra beektaa eega bannee turree jira saniifuu ammuma manaa deemuu ammuma deemuu qabna. Mee suudii tanarra daangaa suudiitti amma rasaasan nama dhaan kana namni dhagootti hin jiru. Kamii kaa uffatanii uummanni akka keenya miidhamu jiru. Amma iftaan deemne isin hin jeediddan amma malee jettan kanaafuu harkinni keessan naaf gala. Inni aboo kana ammoo nama keenyaatu wal fixu jira malee waa nama biraati miti. Isa kana walii teenyee uphee tanatti ammoo numaan bararra. Gatiin biyyaa 20,020 duraan 25 ture yoo. Beekaatiif hin gizee kanatti isin laalu dubartii xiqqaadha. Kanaafuu 20,000 20,000 20 qabaattan amma kaanee deemna. 15,000 15 harkaa qabna malee kaanutis. 15,000 rabbi 15,000 rabbi isin quba qaba. Akkasuma quba. Sanuma rabbiin quba qabata. Deemuudhaaf eega murteeffattan na dura gabbaati. Adeero takka mana fincaaniitiin seenaa yoo jiraata. Mana fincaanii kana deemti kan ol seen deem. Dafi as deebi waan deemnuuf jecha daddafi kan turini. Waanin isin gaafatanii jira. Garuu nama kana giseen gaggeessu biyya gaafadhu malee gadi hin geessu beekte. Kanaafuu biyya tamii isin? Nuti lameen hawwataa qaama fincaanii baasisan garuu haramaa yaada. Haramaadha. Wanta xiqqashtiidha silaa tun deemuu qabdu silaa na biratti. Isa deemtaa deemee dhaabbadhu. Obboleessa mana fincaaniitiin deemu jira. Manni fincaanii silaa asumaanii namaa si dura seenee beeyte namni hanga boomee koomee wayii xiqqishoo ni haasoo inni uumaa haasoo inni taa'e. Cabuu qabdi. Akkana ittaniitti illee ni naafaa qalbii cabaate kanaafuu laal haalli itti deemnus amma yeroo karaa san deemnu waan akka sukkaraatiis karameellaas akka beeltis hin qabne karaa miilaatiin qaxxaamurree Jabuutii tanaan baanee akkasitti deemna. Daangaan isaan hamaadha gisee achi dabran kana cufaatu ati akka takkaatti jira akkasii kanaafuu waltaanee jirraatiin ni deemna. Mee dhaphuu bilbila takkaan na bu'u jira. Okay. Hello. Makiinaan qophootee jirti. Isirraa dhufte. Haramayaa kana. Maali isa maali gurbaa isa beektanii dhuftan? Ay gurbaa haa biyya araban nama erga haa obboleessa. Auzubillahi mina shaytaan rajiim. Inni moo? Ee suudii deemuuf dhufne. Auzubillahi mina shaytaan rajiim. Maalumaan dhagoo jira raqee tanatti. Qoyme? Mana fincaanii irraa ba'anii jiru. Ba'anii? Wayi haya mee deemneeti. Ayii maalumaan dhagoo jira irra. Dallaa. Aya. Taate hayyee. 5000 ni fudhadhaa. 40 ati ni beekta akkaawuntii keetti sii darba. Mara baay'ee galatoomi. Aboo namni akka keetii kun kumni uumamee nama hin qochoo wal. Tich oo jiraadhu. Oo saahiba akkamiin qaba. Namtichaan amma bira isin geessuuf hin beektanii. Kanaafuu. Amma afaan Oromiyaa na dura baate, na dura baane eegaa uummata akka mana kana keessa waan sirreessu jira. San sirreeffadheetiin baa deema. Na dura baa. Ulma dura na eegaa. Gana na galateeffattanii waan ani isinii godhutti Su'uudii deemtanii ganaa babbasaltanii laal diddiimattanii taqaqaa fakkaattu cuftinuu babbasalteeti laal. Biddeena daqiiqaa fakkaattee dhuftaan siin jee deemi. Maal biddeena daqiiqaa fakkaattan ganaa achi dheeyxaniiti mashaqqaa meeqa arguuf teessan. Maallaqa naamusaan as teessanii nyaachuu diddan kana ani isin harkaa guuree akkaawuntii kiyya darbuu. San booda taa'eetuma bakka bashannana bashannanaa mee tiktooka cufa laalaatiin asiin. Aan 15,000 harkaa fuudhuu. Law law ganda keessa kutu keessa na beekan. Deemeetiin manaan fira keessa ta'eetiin shaa. Ajaa'iba bar. Maalleen bikkaan taa'u na barbaada. Reefu uumaan dhagee beeyte. Eessa kaatan sila? Ani hin deemu isin jalaa miti yaa isin jalaa hin hafaa. Onnaan taate geelee. Hin deemu ani isin. Likki jettee barisiin. Ammasii waan likki jedhu jirti. Nuti akkamiin deebina gaa manatti maallaqa kanaas fuunee baanee miti. Laalin malee. Imaalee bareedduu. Nagayaami. Haa kaan nyaata. Deemi deemi dhufte. Hayyee. Suudi jee ofe maallaquma achi amma ijoollee sana nyaachuu deemaami. Bada nama arri isaa irra jirtu anaa hin arku. Hammeenya isaa ilmaan isaatii bara kun silaa beeka amma silaa gorsu qaba. Musiibaallee musiibaa. Bidda bidda nyaatu nama akkanaa kanarra Oromumaatu Oromoo gaddaafu jira akkanaa afaan nu keessa jira. Duuba dhageen amma ati hin deemu jetteemi Een deemu hin jiran. yoo kan deemne ta'e amma karaa kanaan sa Ee kan. haa karaa ganda keessanii eega geessu. Anas ee asiin maqee deemaa keessin isin yaa nagee gala. Nam takkatti hin dubbatin. Haa Kanaafuu nageetti walitti dhaammadhaa walitti dhaammattan namaan dubbisan. Yaa nagee gala. Dawwala. Gala. Geelee booda shimloo keessa gisee fooqee. Yaa habibti gisee fooqee jaartanii sana yaammattanii nagee gala. Turni hawwiitu irraa fi kalee fi deengadaas eega manarraa baane hin dhiqanne eessa dhiqanna manni kaamitti dhiqataneessa. Akkatti dhiqattan anaa isin geessaati hin jarjarinaa gaasa maa jarjartan. Hayi. Maa godhu jira saas taa'u jira. Wanni taa'u jirruuf dallaaltichaan itti isin kannu saniin bar asiin dhufamu asiin dhufaa eegu jira. Yeroo inni dhufe dallaaltichaa hojii isaa sooti maallaqa isaatis kannineefi bikka bultaniif kan cufa godhee boru ganama yoo rabbi jee isin gaggeessa. Saniifuu ammaan tana haa isa eenyutu dhishomee. Hayyee mi'a kaa. Dirree dhawaan tunni hawwitiiti har'aa fi kalee fi deengadaas akkuma manaa baane jirra hin dhiqanne kaa bikka itti dhiqatan eessa manni itti dhiqatan silaa. Bikka itti dhiqattan anaa isin geessaami maa jarjarta dirreen dhawaadhaatu bishaan bashbashi isinin geessa waa takka hin rakkinatti hin rakkatin. Hiree baastee godhu jirra hanga ammaa jennee bara. Dhagaye. Bar wanni as taa'u jirruuf namticha dallaalticha kan hojii dalagu kan inni itti isin kennuuf deemu isa eeneeti maallaqa as kennineefi isin fuudhee bikka bultaniis isin godhee san booda boru ganama akkasitti deemtan asiin dhufuu asiin dhufuun beeku tanaafin as teenyee eegu jirraati hin jarjarinaa kanarraa. Haa egaa bakka hanqasuu deemnee dhiqannee as deebinee haa nu gaanee owwaa jechiini. Akkasis ni ta'a. Ni taate kaa nu haasa'a. Hello. Isaan wajjin jira gaamma. Maal? Hakalma waliin taane? Kun 15 15 jettee miti. Hay duuba takkittiin hafte haa didde. Lablama isaan ammaan tana. 30,000 irraa hin fuudha. Gaggeessuma haa. Duuba waan irraa naa kennitu sii beeka. Haa kamittiin diddam goosa. Duraan bar isaan sadeen 15,000 15 15 45,000 ta'a. Shan fudhadhuuti 40,000 naa fidi naan jetteemi. Dirqittiin duuba 20,000 20,000 goosa isaan lameen. Hin fedhuu 30,000 fudhadhu ati. Dhiisee sii dhiisee dalagaan hedduu jira beekin harka kufuun keen oolamu. Maal isa maal taphatta kanatti. Hai. Na cufaa saniifuu. Akkaan godhu naa beekaa mimma. Anuu mala kiyyaniin beekatti dhiisi. Amsalee maaliif gudubbata akka bilbila nu duubarraa haa bilbilaa oola. An shakkeetiin jira amma gurbaa. Eelee an namticha kana shakkeetiin jira. Kaleen tanas 100 bilbila ammas ugguu bilbila nu duuba deemeeti bilbila an shakkee jira naan taane haallisaa. Ati usmee namtichi kun sheekha maarraa shashakitaati shakkii hedduu tana yoo ofirraa dhiiste maal taata? An sheekummaa isaa nagarre maaliif akka Baadiyyaa dheetee faltii dalaguu feeta akka duretti. Faltii ga'uun maal sii faayidaa qabdi gaa? An naan taane haallisaa. Nama nagayaa ta'uu isaa laaltee nagartu namtichi kun. Haayee boodan sheenee. Faayidaa qabdi. Su'uudii bar biyya namni itti dalagatee akkasitti ijaaramee mana irraa ijaarratu. Harka namni dhufee osoo hin taatuti. Haa, na hin turtani. Bilbilaan haaseessu ture bar. Mi'a isaa mana qaamatti dhiqattanii isin geessa. Duuba amma qaama dhiqattan wanni gootan qaama dhiqachuu keessan duratti saabunaa fi kana kan ni qabdan eessa hin qabnu ni fidaa boorsaa fidaatee keessaa waan akka qarshii 10 fudhadha hangasuu mana shaawaraatiif kafaltan naatu isinii kan maallaqa booda kana siifiin qaba. Maaliif seete as keessa gidaarri isaa uraadha ni hatani. Kayoo Hin qabda haayee. maallaqni keessan asuma keessa jiraame. Seentanii dhiqatan hangasuu deemeetiin asumaan jira anis saabuna achi keessaa ol jiraansa. Saabunni jira seenaa dhiqadhaa inni boorsaa isinirraa fuudheef hattuutu isinirraa tachi gubbaa gisee keessan deema seenaa. Deemaa. Geelee an namticha kanaa homaa shakkee maal akka uumamu beeku onneen irriffatu. Ati koon nun deemee waa hunda khayiruma yaadi ati waa hunda sharruma si yaadini. Koon nun ol seenee bakka afur. Yaa Rabbii kee qabbana. Dirree uma hafeemi bikkitti dhiqatan geeleeti. Wallaahi alhamdulillah. Haay namtichi eessa kute? Haay nu nyaachise. Way geeleeti yaan maaliin quba qabamee kun waan isa kuma keetii kanaa jira umaa takka irraa quban qabu. Jirta. Dhiisi dhiisi wal quba qabdan harka wal keessaa qabdan. Umaa takka wallaahi geeleeti yaa namticha kana kun hojjumaan barreessi dura wayiin beekaan. Way biyya kanan beekne eessa barbaannu. Way yaa Rabbii yaa. Way namtichi gisee ilaalan nama nagaa. Way namticha takkaatu akkanatti biyya alaatiin isin geessa jee uumaa takkaa harkaan qabnu shaawara seenaa nu jee gisee nuti shaawara seenu kun boorsaa keenya hunda ni galaa guuree. Adeeme. Namticha. Haa akkami fuula isaa ni beektanii? Ni beekne yoo agarre fuula isaa. Dallaala nama ofu kara Suudii. Kara Suudiiti. Oo isin sa'a dabartetti isin kara Suudii deemtan isinii roftanii jirtaniiti. Amma maal feetan? Way nutti taphatee bara haramaayetu maqaa isaa kan biraa nu himee garuu maqaan isaa Aadam inni. Nutti taphatee kunoo asitti gisee dhufnu kana nu godhee abbaleessa Nu ofu jira malee maalumaa qaba osoo mucoo sana hojii hafee. Ayi namtichi haa akkam jette? Akka nama guddaa takka. Xiqqoo rifeensi arrii akka waan arrii innaa takkatti dibata. Boorsaa abba lama harkaa qaba. Haa akkam haa akkami boorsaan? Tokko diimaa Tokko tokko diimaa, akka adii. Nyaadhamtanii jirtan bu'a. Suudiin isin geessa jee nu taphatee boorsaa keessaas qarshii 15,000 malee uumaa takka hin qabu yaa obboleessa kiyya kun sanuu nurraa fuudhee kute nuti rabbi sodaata jennee jala deemne namtichi waa rabbi hin sodaatu. Ammaa isin na biraan dabare waan ajaa'ibsitu. Wayyaa obboleessa kiyya duba eessa harkanna. Keetiin jira gaa nasiiba keessanii silaan akkas ta'uu beeke yaanna. Akkanuma na biraan dabaree giseen laalu namtichi waan waa hatee deemu jiru na fakkaata. Bari anfaan qarshii 17,000 keessaa qabu waan galuun illee hin jiru, biyyatti nu deemnu jaarsuma teenye mana namaa dareena malee bakka deemnu illee hin qabnu afaan. Yaa bakkana nu godhe nuti amannee. Bakka egaa akkana ta'e waa takka hin rakkatina, ganda kana sheefa keenya tokko jira beetee guddaa tokko. Innaa isa biraan isin geessa, bakka nun deema amma. Yaa obboleessa kiyya, meesuma bira nu geessi. Rakkoon qabu. Namticha biraan duruu namtichi kan barra waan akka.